Daandii. Daandii. Haye. Ganama tokko nama 12 nu duraa gatan. Nama 12 ganama tokkotti. Waggaa 2 fi baatii 8 meeqa biyyarraa yaa'an. Dhaloonni keenya immoo gaara mul'ataati. Harargee ba'aa. Akkasitti duuba hoggaa amma barnaa wajjin waggaa 2 fi ji'a 8 waan keessa jirru amma hoggaa namtichi ol loon 16 irraa fudhatee jiru loon sun kiyyumaa feqeeti. Duuba Dhiisi dhiisi. Obsi. Obsi jaarsi. Obsi obsi. Silaa qabeenyaa feefi ijoolleedhaa qabeenyaa fee abbaan manaallee hin du'u. Qabeenyaa feefi ijoolleen sun sadiin guddatti. Abbaan manaa nafni ijoolleen hin hafne. Waan keessa jirru waan qabnu yoo rabbii tokkichi. Yaa jarana biyya kana keessatti wanti nuti taane wanta namni ta'e miti. Waan homaa isinii gochuudhaatiif hin dhumne dhugumanaan isiniin jedha. Wanta asitti taanee jirru kun wanta dhalli namaa ta'u miti. Garuu ishi maal isinii gochuu hin danda'an ishi maal goon. Mana kee nu gooteetta. Nu gooteetta. Nu goote matu nu. Eenyu ammas nu afaanuma isaaniitiin otoo akkas nu jajjabeessan afaan isaaniitiin qajeeltota nutti dubbatan maal qaba? Waan tokkitti kun waan amma isin mul'ata kana gaafa isuma uffadhe kanatuma dheeradhe bahe malee hambaatte isin jiru lafa kun amuruu baane miilaan jilbaan daa'imni ati jaartii koo gottota dhufes ga'e. Hanjii 2f torbee 2 ga'e jilba kootiin daa'imni amuruu bahe lafa gottota mintamee jiru. Waa ishee magaddiran baadhamee ofii keenya giddii adeemna hin baattu hin jiru. Qabeenya qabna wasi gabayaa. Ishee dadhabne achuma manicha keessatti ganne malee ishee dandeenye baadhannee baanee gagaas magaaluma muruutti gadheenye jedhama. Mana kana taanee as galle malee siriin keenya waaqayyo nu laatee tu nyaannu tu dhugnu tu camadannu tu leenfannu utuu eegoo du'a geenyeerra jennee waaqayyo masaggannu kun dura bu'e kan ammoo waaqayyo nurraa gargaarsu jechuu barbaadeen. Aanaan keenya ijaarte. Bakki teenya immoo naannawaa abbaa teenya wanta gadi qooyyaa gadi daandii marii gadi. Haye. Akkasitti. Daandii. Daandii. Haye. Ganama tokko nama 12 nu duraa gatan. Nama 12 ganama tokkotti. Waggaa 2 fi baatii 8 meeqa biyyarraa yaa'an. Dhaloonni keenya immoo gaara mul'ataati. Harargee ba'aa. Akkasitti duuba hoggaa amma barnaa wajjin waggaa 2 fi ji'a 8 waan keessa jirru amma hoggaa namtichi ol loon 16 irraa fudhatee jiru loon sun kiyyumaa feqeeti. Duuba Dhiisi dhiisi. Obsi. Obsi jaarsi. Obsi obsi. Silaa qabeenyaa feefi ijoolleedhaa qabeenyaa fee abbaan manaallee hin du'u. Qabeenyaa feefi ijoolleen sun sadiin guddatti. Abbaan manaa nafni ijoolleen hin hafne. Waan keessa jirru waan qabnu yoo rabbii tokkichi. Yaa jarana biyya kana keessatti wanti nuti taane wanta namni ta'e miti. Waan homaa isinii gochuudhaatiif hin dhumne dhugumanaan isiniin jedha. Wanta asitti taanee jirru kun wanta dhalli namaa ta'u miti. Garuu ishi maal isinii gochuu hin danda'an ishi maal goon. Mana kee nu gooteetta. Nu gooteetta. Nu goote matu nu. Eenyu ammas nu afaanuma isaaniitiin otoo akkas nu jajjabeessan afaan isaaniitiin qajeeltota nutti dubbatan maal qaba? Afaan isaaniitiin nuti nibiretii keenya irraa buqqaa'e. Ani kuntaala xaafii kuntaala 26 ani nani dhiisee bahe. Wayyaan koo ani ijoollee koo tokko tan bahin qullaa qullittii koon bahe. Kanaaf immoo maal abbaa isaati abbootii keenya dhadhanii otoo afaanuma gaarii nutti dubbatan nuu laachuu dhiisanii afaan gaarii nutti dubbatan. Inni nu ifatu nu reebbitiidha. Inni nu reebu. Inni nu uleedhaan adabadabamna. Ma jaallannee miti malee waaqayyo ammayyuu. Tidaarii keessan haa guddisu, guddadhaa ammayyuu. Abbaa biyyaa ta'a ammayyuu. Roobbiidhaan akka deemtan sinaa godhu Waaqayyo ammayyuu. Karaan konkolaataan warqii isiniif haa ta'u, lafti karaan warqii isiniif haa ta'u. Jaalanna barri gadheen abbootii keenya boosisti beektu barri gadheen. Ani waa'ee bara gadhee kana beekan. Dhiisi dubbati, dhiisi ati gooftaa. Dhiisi, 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 boo'iin gooftaa. Inni nu biraa dhaabbatu. Rabbiin guddaan nu biraa dhaabbatu. Waaqayyo nu Fooyyoneera, bakka kun dhaqna keenyatti uffannee qorra.